Waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, wallaahu yaqdii bilhaqqi, wallaahu subhaanahu wa ta'ala yahkumu bil'adli jechuudha. Bilhaqqi bil'adli. Walladhiina isin, walladhiina isaanowwan, yad'uuna gabbaran, yad'uuna yaammatan, min duunii Rabbii asitti, laa yaqduuna bishayin, waan takka murtiin godhan. Yaa jarana, haqa murtiin godhan. Aboo, warri isin Rabbii asi gabbartan haqa murtiin godhan. Inna Allaha Rabbiin huwa gartee samiicun yasmaa biaqwaalina, jechoota keenya ni dhagaya, basiirun ni arka, dalagaa teenya ni arka, takka jalaan dhokattu, laa yakfaa alayhi shay'un. Awalam yasiiruu, samaan deemne boo, fil ardi, lafa tana keessa maan deemne? Eenyu faan? Kaafirinii fi abbaan fedhe lafa tanarra deemee maa waa cufan laalla. Awalam yasiiru, Masri tana dhaqee gartee Fir'oona gartee bishaanitti halaakni kana maal laalla? Alyawma nunajjiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya jeen Rabbiin. Fir'oona bishaanitti halaakee ol baasee gartee qaama kee har'aan tana gartee warra si duubaatiif akka aayata gartee mallattoo gartee gorsa taatuuf akkana si dhiifna jeen Rabbiin. Shuuf, achi dheeyxee masruma tana gartee Kaayiroo dheeyxee laaltu haya yoo tanis sii galte gartee. Awalam yasiiruu, samaan deemne boo, fil ardi, lafa tana keessa, fayanzuruu maal laalle, keeyfa akka ta'e, kaana ta'e, keeyfa akkam, kaana ta'e, aaqibatu booddeen, alladhiina kaanuu min qablihim, warri isaan duraa akka isaan ta'an akka goone maal laal? Warra Aadiif warra Samuu kana deemanii Yamanii fi gartee Hijaaz kana keessa maal laalle? Manneen isaanii kaawiyaa, manni isaanii qullaa, ammallee nam tokko keessan qubatu keessaa hunda biran kara Ordonii maaliin maaliin gartee warra Aadiif warra Samuu kana warra dam godhe Rabbiin maal laalle? Deemanii maal laalle akka isaan goone? Awalam yasiiruu, maan deemne? Seera tafakkurin gad xinxiluu gallallaaluun turistii gartee turistii jaanii gartee deemanii zinaa godhanii miti laa. Turistii jaanii gartee waan adda addaa laalu, gartee waan Rabbiin dalage. Awalam yasiiruu, maan deemne, fil ardi, lafa tana keessa, fayanzuruu kalaalan, kayfa akkam, kaana ta'e, aaqibatu booddeen, alladhiina kaanuu min qablihim, warra isaan duraa akka isaan ta'an maal laal? Kaanuu ni ta'an, huma ashaddu minhum, laaladhu, warra gartee mana ashaddu minnaa quwwaa, warra Aad, warra Samuud. Kaanuu ni ta'an, hum isaan kun, ashadda minhum isaanirra jajjabo, quwwatan humnaan, quwwatan humnaan jabeenyaan. Laaladhu, akkanuma qabee gartee lafa si darba, kama si caccabsaa'u, akkana si hunaa, akkana si rarraasee lafaan si dhawaa, baqa achuma qaq. Humna isaanii, dhadheerina isaanii ajaa'ibetta. Kaanuu ni ta'an, hum isaan kun, ashadda minhum quwwatan, min ji'ati quwwaa, gama humnaatiin, wa aathaar sigalee, wa aathaaran fil ardi, yaanii lafa tana ni jiraachisan. Maaliin? Qallaa dhadheeraa jaaruun, waan babbareedduu jaaruun, dhagaa kana mana deebisuun, dhagaa guddaa kana qoranii mana deebisan, gaara kana qoranii gartee mana tolfatan. Wa athaaran fil ardi, lafa tana ni jiraachisan gartee bibinaa ijaaruudhaan. فأخذهم الله ربين إسان قبه بذنوبهم، بسبب ذنوبهم، سببا دلي إسانيتين إسان قبه. Yaa nutilleen bar diluma teenyaan nu qaba, nu baxraanee gartee gizee maallaqa harkanne badii dalaynu, gartee dhukkuba gac baatii 6 yoo akkasin nu rige kam alla yaa Rabbi uliitti hin deebu, yaa Rabbi taruma tana na fayyisi. Kan maallaqa irraa fuudhee qixaata, maallaqa inni kan jaalatu xam itti deebitaa, ulii ittiin deebi'u, bakka ulii hoon akka inni ta'e sirriitti hin jabeessa. Maallaqa ni haasawaa bar, gizee du'aayii godhatu san bar dubbata, wuliin hin jabeessa. Ka gari yoo gartee iyyaa lamillaa ofii kun keyranii keyrii yoo keessaa beeke ni beekaami. Rabbiin gurbaan kun keyri qabaa, wulii maallaqa ni jabeessaa, niyyaasaa yoo beeke Rabbiin ni kannaaf. Yoo immoo gartee ammaas numaa laakamaa beeke, Rabbiin ittiin kannu. Fatara laaqana hiraata isaa khalaas, masgiidatti fiigi, abbaa kiyya uduu dhiisii deem gara masgiidaa. Akkasi idan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu beeka waan nuti taane. Buleessoo gudii teenya beekaa bar, ayaa teenya taas keessaa isa qofaaf beeka, namni biraan hin beeku. Jennee ilkee babbanannee sin jaaladhaa bar jennaan. Wamaa tukfi suduurii garteemi, waan qomtii dhooysitu cufa isaa beeka. Akkas jechuudha. Waan jedhu, fa'akhadhahum Allahu Rabbiin isaan qabe, bidhunuubihim, bisababi dhunuubihim, sababaa dilii isaaniitiin, wamaa kaana lahum min Allahi min waaqin. Ka ibiddarraa nagaya isaan godhu hin jiru. Wamaa kaana hin taane lahum isaaniif. Wamaa kaana hin taane lahum isaaniif hin taane yaa ergamaa kiyya lilkuffaar lilmujrimiin min Allaahi ay min azaabillaah min waaqin azaaba rabbii irraa nagaya isaan godhu hin jiru waaqin. Sigalee waaqa gurraacha warra waaqa gurraacha jedhu garte waaq jechuun ka nagaya si godhu gartee hin jiru. Ibidda jalaa nagaya si godhu hin jiru. Qixaaxa rabbii jalaa jechuun waaq jechuun adaba rabbii azaaba rabbii. Idan wamaa kaana hin taane lahum isaaniif min Allaahi ay min azaabillaah min waaqin ka nagaya isaan godhu hin jiru. Hin jiru jechuudha. Dhaalika san bi'annahum isaan kun kaanat ni taate taatiim isaanitti dhufte. Rusuluhum ergamtoonni isaanii isaanitti dhufan. Haa maaliif jarri kun akkana qixaaxamee? Maa jara kana rabbiin azaabatti buusee jettee yoo gaafatte jawaaba asumatti argatta. Laaladhu quraanni kun bar wanni gartee walaa gartee Tawraatii fi Injiil warra waa jijjiire kana caaluuf Quraanni kun quraana silaa Tawraatii fi Injiil deebisaa isaanii deebisu keessaa haqan. Keessaa haqan. Kun immoo asitti ati gartee waa sitti himee yoo ati gaafii gaafatte asumas si deebisa. Hay saboo rabbiin uummata dila kana maa akkana fixa boo yoo jette zaalika bar wanni akkas ta'eef sigalee mee dubbii tana ilaali qajeelatti zaalika al-adaab adaabni san alladhii asaabahum Innamaa asaabahum li'annahum kaanat ta'atiihim rusuluhum. Azaabni isan wanni isaan tuqee azaabaan qixaaxamaniif, azaabaan wanni azzabamaniif, yaa ergamaa kiyya, yaa nama qur'aanni dubbatuun, zaalika san, dhaalika al'azaabu alladhii asaabahum, azaabni isaanitti bu'e san, wanni isaani bu'eef, bi'annahum bisababi annahum sababaa isaan, kaanat isaanit kaanat taate ta'atiihim isaanitti dhufti. Rusuluhum ergamtoonni isaanitti dhufanii da'awaatti godhanii aboo rabbii ja'a dhiisa aboo rabbii ja'a rabbii tokkicha gabbaraa aboo mukan gabbarinaa mukan gabbarinaa rabbii asitti dhagaa yaamma hin gabbarinaa dhiisa ambiyaan gabbarinaa Iyyasuus nama fayyiseettanii gartee jala fiiginaa dhiisaa nabiyullaa Iisaan nabiyyiidha. Kaanat ta'atiim isaanitti dhufti rusuluhum ergamtoonni isaanii bil bayyinaat bil waadihaat hujjaa ragaa ifa ba'een isaanitti dhufan. Itti dhufanii fakafaruu kafran. Waan kafraniif ragaan itti dhufee ambiyaan itti himtee wanni kun ibidda isin neeyit dhiisaa. Aboo dhiisaa adda baasaniifi eega waa cufa adda baasan booda azaaba itti buufne ambiyaatti ergine waan ambiyaan jettu didanii jechuudha. Laal. Waan ambiyaan jettu didanii ambiyaan ragaa dhaabdee hujjaa irra dhaabdee lakkii gandana wanni kun isin halaak rabbiin isin hin dhiisu wanni kun haraami kanan gabbarinaa kuni makluuq dhiisa kaaliqa tokkicha gabbara. Gandana ni halaakamtanii dhiisaa jaanii gartee ambiyaan itti himtee wayta isaan didan eega hujjaa irra dhaaban booda rabbiin azaabaan daaraa isaan godhe jechuudha. Idan fakafaruu ni kafran fa'akhadhahumullahu rabbiin isaan qabe. Innahu rabbiin qawiyyun jabaa shadiidul iqaab. Qixaanni isaa akkaan jabaa yoom hujjaa gizee sirra dhaabe malee azaaba sirratti hin buusu. Wamaa kunnaa mu'adhibiina hattaa na baasa rasuulaan akkana kunoo. Wamaa kunnaa mu'adhibiina nuti nam tokkoon azabnu nam tokkoon qixaannu hattaa nab'asa rasuula. Hanga gartee ergamaatti erginu ummata gartee biyya takka keessa Afrikaa keessa warra takka Mahammad rasuula maqaan dhagayin islaamummaa takkaan dhagayin aalul fatraa jedhama waan takka hin dhageenye kophaa kun okalloo uffatanii yoo jiraatan qullaa wooma takka asirra kaayatanii yoo jiraatan takkaan dhagayin Hanga itti ergee gartee itti himanii aboonni kun akkana jedhanii waa cufa adda baasaniifitti rabbiin isaan hin qixaaxu. Illaa gartee guyyaa qiyaamaa fatanaa qaban malee. Qiyaamaa irratti fatanaa qaban. Fatanaa qaban. Aalul fatraa fi aalul fatraa warra takkaa waa takka itti hin dhufin. Waa takka islaamummaa hin dhagahin walaa ambiyaa takka hin dhagahin. Maraataa odoo islaamummaa itti dhufin maraatee gartee dikee gubbaa deddeemu. Galee warra nama afur dhegeloo duudaa gartee malee gurraanis takka hin dhagahin afaanis takka hin dubban. Waan takka irraan beeku duudaa, waan takka hin dhageenye, azaana hin dhageenye, islaamummaa maali maali waa takka isa dhagaya. Dirree qiyaamaa irra fatanaa qabanii jechuudha. Rabbiin akkana isaan wali qabee, bikka takka wali qabee, nabiyyii tokkotti erga. Nabiyyiin kun maal jaan dhufee? Rabbii waan isiniin jee, ibidda kana seenaa isiniin jee, ibiddi immoo keessi jannata. Laal, fatanaa ajaa'ibaati bara. Sigale? Asiin kun ibidda, kun asiin jannata, jannanni immoo keessi ibidda, ibiddii keessi jannata. Rabbii waan isiniin jee, ibidda kana seenaa kaa. Achuma garee bikka lama ba'an. Aboo, Rabbiin seenaa nuun jee, haa seennu. Awoon seennu kam ibidda seenna, ibidda dheessu jirraami. Akkami seennan seennu? Aboo, ajaja Rabbii haa goonu, nunis haa seennu. Ajaja Rabbii keenya haa goonu. Warri ajaja Rabbii goona jee seene jannata keessa. Warri didee jannata kaan seenna jee achi keessa ibidda. Duniyaa irratti isaan ganuma khalaas. Salaati yoo siin jaaniin salaattu hallaqe, dubbiin hanganuma. Karaa gabaabaa. Jara keenya. Fittiin taphatin. Hadiisa kana gartee warri garii mursala jee, walaakin Sheekh Muhammad Walloo, akkasumatti Albaanii, warri guddaan irra guddaan gartee ulamaa ul jarh taadiil hadiisni hasan jaanii gartee sadarkaa akkas godhanii. Wallahu alam, Rabbi haa beeku. Haya, ذلك بأنهم، ذلك سواني كستيف، بأنهم إسان، بسبب أنهم كانت نتاتي، تأتي إسان تلفت، wanni akkasitti ibiddatti isaan qixaanneef، كانت ni taate، تأتيهم isaanii dhufti، رسلهم ergamtoonni isaanii، بالبينات بالواضحات، واضح waa cufa adda baasaniif dirree kaayaniif، فكفروا itti kafran، فأخذهم الله ربين إسان qabe خلاص. إنه رب قوي jabaa، شديد، قوي شديد. Eenyu harkaa baha? العقاب qixaanni isaa jabaa, qixaanni isaa jabaa. ولقد والله أرسلنا ni ergine موسى نبي الله موسى ergine، بآياتنا aayata keenyaan, aayata gartee تسع آيات, ulee harka awwaannisa, injiree bishaan gartee diimaa godhu, bishaan isaanii dhiiga deebisu, تسع آيات tanaan gartee warra Firoonatti erge. ولقد والله أرسلنا ni ergine موسى نبي الله موسى ergine، بآياتنا aayata keenyaan، تسع آيات وسلطان gartee ragaa، مبين fabeenitti ergine. Muusaa gartee deemitti dhaqi Firoonatti. إلى فرعون Fir'aawnatti ergine، وهامان هامان, هامان ni beeytanii, waziira itti aanaa Fir'oonaati، وقارون Qaaruunni trillionaire, trillion laaladhu, qabeenya toppi. Jaruma sadeen kanaa biyya bulchaa laaladhu. Ati laaladhu, nama gartee pirezidaantii, vice pirezidaantii fi qabaataa tujjaara gartee billionaire yookaan trillionaire. Namni trillion qabu bara ammaan tana addunyaa tana ashkara karaa bara ni sodaatanillee yookaan ofirraa ajjeesan. Sigalee nama trillion qabu satalaayitii ol ergee maal godhee addunyaa tana gartee akka fedhe gartee ififuu aangoo takka, mootummaa takka. Tanaaf Qaaruun jechuun فخسفنا به وبداره الأرض jeen Rabbi سبحانه وتعالى. Qaaruun akkasuma dachiin kuteeni Rabbi سبحانه وتعالى. Qaaruun maal jeen? Awoo, Qaaruun Rabbii sii kanne duniyaa tanaati, akkanan ta'in obboleessoo maal jennaan, oo إنما أوتيته على علم عندي, oon ariifummaa tiyyaan, ilmi tiyyaan, waan digrii meeqa fideetiin laffee bar qaree fidee bar duniyaa dila kana ja'an. Warri keenyaas nagarree kaja'u, oo ariifummaa tiyyaan fidee jaa bar markaatoo seenee, ariifummaa tiyyaan gartee Finfinneetti ol ba'ee, Direedawatti ol ba'ee, Adaamatti ol ba'ee, maalitti ol ba'ee akkasi fidee bar haay laffe'ee ariifummaa tiyyaan fidee kaja'u hedduu jaahila gartee gogogaa qabataan isaa qafoo sigalee. Rabbiin naa kanneen beeku, fayyaa Rabbii sii kanne tana ariifummaa teetiin fidde. Fayyaa Rabbi sii kannee, kaleen tee nagee qabdi, onneen tee nagee qabdi, maallaqni asii daleyde onnee irratti hin dhumne, kalee irratti hin dhumne dhiquudhaan, tanaas ariifummaa teetiin fidde. Fayyaa saniis ariifummaa teetiin fayyaa goote ilaama. Egaa ولقد والله أرسلنا ni ergine موسى نبي الله موسى ergine، بآياتنا aayata keenya، وسلطان hujja، مبين ifa bee، إلى فرعون Fir'oonatti ergine، وهامان Haamaanatti ergine، وقارون Qaaruunitti ergine. فقالوا waan jaanii wayta dhufan, wayta Muusaan dhufe, jari sadeen kun waan jaaniin, ساحر كذاب jaaniin. Kana falfala, Muusaa falfala malee hin beekne, kana kijibaa jaaniin. Eenyu baanan? Nabiyullah Muusaa. Waan isaan godhan borutti dhufna. Boru waan jechuu taa'u Fir'oonni, ذروني أقتل موسى, na dhiisaa, Muusaan hin ajjeesa. Muusaa, Nabiyyullah Muusaa ni ajjeesa moo ajjeesuu Firoonni maal irraa barbaadaa? Boru walitti deebinaa. Jazaakumullah khair jazaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.